Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheekot sheekam. Nagaa. Ayya alhamdulillah. Wala jiraatan. Ayyee dhiyaat. Gaafii qaba sheek. Gaafadhu. Namaatu naan jedhe ijoolleeti sheekarraa dhageenye bishaan qorraa zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam salaatu bishaan qorraa dhiqatanii nama du'etu jira bishaan qorraa dhiqatuun gaarii miti salaatu fi jedhe akka bishee gaafiin kun bishaan qorraa nama ajjeese qaba. Eessarraa dhageenye jan? Sheekarraa dhageenye guruppii ijaaranii guruppirra dhageenye jedhe. Bishaan qorraa sheeka guruppii WhatsApp irratti? Bishaan qorraa tiyyoo dhiqatanii du'anii akkas je'aniini. Bishaan qorraa ho'aa dhiqatullee zawwaaba hin qabu jedhanii haasa'anii akkam. Qorraa dhiqachuu tura zawwaaba qabaa salaatanii. Dubbii isaan tuqa coolotti hin dhaggeeffatanii zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaam alee gurbaa tokko gartee mataan dhawame sammuun akka malee dhawamtee banamtee jirti sanii gartee janaab dawe. Janaab dooyinaani aboo akkanatti gartee na dhukkubaa sammuun tiyyallee banamte gartee kana kana janaab daweeti. Qaama dhiqadhe akkamiin tahaa jennaani janaab daa eega taate dhiqattu malee hin ta'u janiin. Deemee dhiqatee ni du'e hadiisa san gartee irra wal qabanii warri gariin gartee hangi san hasani warra jeeni jira hadiisni kun gaarii warra jee jira hadiisa da'iif warra jee jira. San qabatanii bishaan gartee qorra hedduu qorraa yeroo sanitti gurbaan sammuusaa dhawamtee waan jirtuuf bishaan yoo tuqe bishaan ni alaakan ijjeessa. Aboo bishaan kun na alaakan ajjeessaati gartee janaabdaan na jira akkamiin taa'ennaan fatwaan isaan godhaniif dirqama gartee dhiqachuu qabdaadha. Kana duuba gartee gurbaan du'e. Kana gartee rasuula dhufanii salawaatu rabbi islaam alee kana kana jennaan qataluuhum qatalahumullahu jeen. Ni ajjeesanii jeen gartee maaliif hin gaafanne beekumsa gartee maan gaafannedha. Malee bishaan qabbanaawaa yoo dhiqatan nama ajjeesaa zamana rasuulaa kana kana akka malee dhaggeeffatan bishaan qabbanaawaa yoo dhiqatan maal ta'a namni yoo nama gartee dhukkuba qabaatee lubbuu tiyyarraa ni sodaadha. Na halaaka qabbanaan qabaa bishaan qabbanaawaan kun na halaaka yoo jee ogguusan gartee oowwifatee dhiqata. Sigalee yookaan immoo bishaan qabbanaawaan bareeda. Oowwaan isumaan qabu. Oowwaan sawaaban qabuu fi maarree maaltu irraa dubbate? Sawaaba oowwaatii fi qabbanaawaa maaltu irraa dubbate? Okay, rakkoo qabachuudha qorraalee dhiqachuun ho'aalee dhiqachuun akkuma. Rakkoon qabu fayyaa namni qabu. Fayyaadhaa bishaan qorri yoo gartee ati fayyaa qabaatte qorraa yoo dhiqatte waan qabu. Akkas. Okay. Gaafii lammataa sheeka. Danda'amaa? Gaafadhu. Namni hajji hajja tokko nama araara jaarsummallee taa'uu hin danda'u dosallee deemuu hin danda'u jedhan nama akkasii. Namni maal? Namni hajji hajja tokko. Namni hajji hajje? Namni hajji hajje jaarsummallee taa'uu hin danda'u. Sisuma kissillee deemuu hin danda'u nama kasasullee hin danda'u jedhan hajjiin isaa sun hin qeebalamtu akkas ta'edha. Maaltu kana jedha? Nama jedha. Nama jedha. Aya, duraan dursee namni hajjii gartee hidhatee hajjii keessa jiru dalagaa hajjii keessa jiru nama nikaas namaaf hin godhu nilleen fuudhu santu dhufe hadiisatti. Namni hajjii gartee umraa hajjii hidhatee jiru dalagaa hajjii irra jiru nikaas hin godhatu nikaas namaaf hin godhu santu dhufe takka. Kana alatti immoo namni hajjii godhee galee namaas hin kasasu hay namni yoo akka malee si godhe nama biraatti hin dubbattu. Amiira islaamaa bira dheeytee himattu. Manguddummaa nama wal dhabe gartee manguddummaa jidduu seentee walitti ni araarsitu namni hajjii dhaqee dhufu ni araarsa wanni akkasii hin jirtu. Hadiisni kanaan jiru. Hadiisa fatul wadaa kun. Ayyee. Jazakallahu khairan jazakallahu khairan jazakallahu rabbi jazakallahu alayhi insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagayaami? Nagaya alhamdulillah fayyaa. Akkasuma naa obsime. Hadiisa reefu obboleeyyiin teenya gaafatte kagartee ayatul kursii ayatul kursii ayatul kursii Ogu 10 qara'uu hadiisa san gartee hadiisni da'iifa. Hadiisni da'iifa tanaafuu ogu 10 qara'uu irratti hin dhufne jechuudha. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Gizee achii kaaftan. Gizee achii kaaftan laayifii jiru cufa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhi dubbadhu. Gaafin qaba sheekha. Kulii 15 dura sin gaafadheetan ture waa'ee dhiiga waan asirraa dhiiga kan hedduu osoo hin taane kan mustahaadaa. Mustahaadaarra. Ayyee. Eewwa sin gaafadheetan turii laguu miti wanti sun mustahaadadha. Ammallee deebi'ee turii laguun dhufe yeroo sanillee salaatan dhiise kulii 8 amma turiin kan baasii immoo amma na dhufe. Amma dhiise san jira salaata kan duraanii ni deebitamoo. Yookaan akkami wal keessa na jalaa dhaame. Wal keessa duraa dhaame ati amma addan baafanne laal dhiini mustahaadaa dhiiga diimaa qulqulluu akka nama gartee dubartiin gizee foon dhiitu foon kana gizee dhiitu bishaan sana akka beeku qulqulluu bara akka wanni itimi diimaa ta'an agarre. Mustahaadaan akkas dhiiga diimaa qulqulluu turraa yaa dhiiga miidhaati dhiinni kun guyya 20 yaa'u malaa guyya 15 faa yaa'a si galee malaan. Dhiinni kun diimaa gartee qulqullu diimaa gartee qulqulluudha jechuudha. Diimaa qulqulluudha. Tanaafuu